Eessaa baanee, eessaan baanee, akkas taanee. Akkas turree himanna, duuba kaafnee dhaadanna, siidaa seenaan kakanna, nuyi har'a maal qabnaa? Laafaa durii komanna, lafa xurii hooqqanna, akkas taanee dubbanna, har'a hoo maal abdanna? Bulmaanni bultiin, furmaanni furtiin, hirmannaan hirteen, birmannaan murteen, simannaan barteen, qaroominni, iftoominni, qindoominni, qalbeeffannaan, safeeffannaan, kabajni, galfanni, galanni, wal mararteen, wal amanteen, gaaromni, namoomni, aadaan ture inni achi, si'aayinni har'aaf sichi, eessattu wal fakkaataa, maaltu walirraa fagaataa, maal fooyyessinee laata? Bakka akkamii dhaabbanne, akkaataa eenyuu qabanne, gabbuune moo ol baane, ni duune moo of taane, addunyaa keessa sirii banne moo iddoon bartee bariitti argamne, ni caalle moo ni caalamne, ni dhaalle moo ni dhaalamne, eenyummaan haada garbummaati moo nuuf maalummaan duggoo namummaati, daalacha moo booqaadha nuti. Yommuu natti mul'atu garaan koo kan hubatu akka waan waan hunda beeknu qaroomina buleen eegnu hafaan qabnu kan akaakayyuu of hin qalamnu hin kalaqnu akka baabayyuu irra kaleessa irra kaleessa kaleessaa himna guyyuu dhimmisaa hirrisaa deemna isa nuu beekan lakkisaa isa hin beekne harkisaa wal hanqattee wal dabartee qamalee haafa lamaa taaneerra hamacamaa humni keenya waan dabale baay'een qabu kan hir'ise malee eessaa kaanee akkas taanee. Irkanni keenya seenaadha. Hidhanni keenya seelaadha. Lapheen keenya kabeelaa wal nyaachaa wal beelaa. Hidhii yabbanna garaan hir'u baay'ee haasofna achi hin jirru. Guddaa akka uffaa mixiitu nu orfa. Gobbuu akka cirrachaa yartuutu nu gingilcha. Bareennee meetii hin taane. Asheennee dheedhii hin baane. Soofamnee akka muttumaa, ulamnee akka guchumaa, shakkamnee shakkinee jibbamnee jibbinee akka biyyeettis dhiqamnee akka killeettis bitamnee dhamsa ganamaa fixanne. Akka gudeelcha ciraa isa abidda jiraa biraa maal keenyatu jiraa? Eessaa kaanee? Eessaan baanee? Akkas taane. Ofittummaan abdaarii, namummaan qirraarii, sabboonummaan oduu, beekumsi immoo saduu miti. Jaalalli fakkeessaa firummaan irra keessa, arjummaan maqaa, amantiin maallaqa miti. Duudhaan doofummaa, arrabsoon gootummaa, eenyummaan minjaala, oromummaan daldaala miti. Gaa'illi boraatii, siyaasni hobbaatii, ogummaan mindaa, aangoon faayidaa miti. Aartiin beekamtii, barumsi bohaartii, qabeenyi daangaa, sobni immoo dhangaa miti. Arrabni alalee, amalli namalee, hiriyummaan bu'aa, dhugaan immoo du'a miti. Yoos eenyu ree nuti? Akkas taanaan har'a eessa garam jirraa? Dubbachuuf arraba dheeran, dhaga'uuf gurra gabaabbanna, wal loolla, waloonna, faayidaaf wal qoonna, isa fagoon amannu, isa dhiyoon kabajnu, gartummaan adoonneerra, siyaasa garee, araadaan madoofneerra, sammuun qancaree, dubbii guurra, wal gaagurra, guddaa bahe miila hina, hiina, xiqqaa dhufu gadi miina, daba yaanna, haqa awwaalla, hunda caaluuf kaan sakaalla, miira gogaan gumaa laaqna, warra diinaaf hulaa saaqna. Boriif wal hin keewwannu, barra waliin eeggannu, hin simannu gorsa jabaa, harki caalu dhoksaa qaba. Shaqqii salphoo uddeellanna, murkii dhiphoo urgeeffanna, inaaffaan wal acoolla, wal tuffachaa oolla. Hamii wabeeffanna, mamii waaqeffanna. Ija jabeessa kan dhangaa hiru, hangafummaa hedachuun hin jiru. Ormatu jechaan nu mamaca, mooraa keenya guyyuu waca. Jechaan oofamnee wali shirra, diina uumnee waliin dirra. Nuti kun eessa jirraa? Nuti kun eessa jirraa? Labanni labatee nurra ga'e. Wanti baay'een nurkaa ba'e. Hubadhu, laalme. Lafti duritti jiraatan dabarsaan kan nuu laatan kaan gurgurree, kaan gurguranii, kaan mummurree, kaan mummuranii harka keenyaa ba'eera. Ormaaf kennaa ta'eera. Laal. Dur waan dhaloota torbaaf ga'u diinagdee bulee galaa ta'u dhimmanii qopheessu dhaala gochi isaanii oduurra jecharra caala. Ammaan kana garuu kan dhaallee hin jiru. Laal. Ormaaf guddifachaa moggaasaa ofiif hirkisaa jaala hammachiisaa jedhamee firoomni jabaata uumama. Oromummaa keessatti marti dhangi'ama. Barri keenya garuu ormooma baabsa. Maqaan afaan Oromoo iyyuu muraasa. Kaan kan warra amantii, kaan kan warra amaatii. Ofiif moggaasee maqaa hiikaan ormooma dhaqa. Laal. Gadaatu heera bulmaataati. Caffeetu madda furmaataati. Ajjeechaa gumaatu baasa. Waliikuu siqqeetu yarsa. Dhaloonni leenjiidhaan guddata. Hundumtuu ga'eesaa fudhata. Bara isa keenyaa kana garuu sirni sirreeffanne hin jiru. Haalli mijeeffanne hin jiru. Caayaa ofii dhaabbachuuf jilba keenyaan ijaarrachuuf ormi aduu qaratee aaduu qaratee nutti mala. Kiyyoo baay'ifatee shira dhala. Miilli keenyas dafee itti gala. Waliin dhoofna. Waliin nu dha'u. Fiigichi keenya manii hin ga'u. Ofiin qorannu marii huqqanna. Walii galtee dhabnee of luuqamna. Sirna gadaas hin ceesifne. Jirma jabaas hin teessifne. Saayinsii ammaan hin bu'uurre. Sirna harawaas hin habuurre. Haftee dhumaa akka shifaa boca bannee dhabnee bifa otoo deemnu akka carraa maal yaamnee eessa jirra? Of murree hin ormoomne. Fiixaanis hin oromoomne. Amma kalee hin geenyu. Warri har'aa nu eenyu? Tarreeffamni, caaseffamni, uumamni godinaa, sararamni aanaa, ijaaramni gandaa maalirraa madda? Rakkoo keenya qotee baree eenyu daangaa nuu sarare? Nuti hamma nuu kennanii, nuti hamma nuun jedhanii, nuti hamma nu kaanii, nuyi hamma nuun taa'anii, nuyi hamma nuuf safaranii, nuyi hamma nuu sararanii, nuyi hamma odeeffamne, nuyi hamma barreeffamne, nuyi hamma tarreeffamne, nuyi hamma seeneffamne, nuyi hamma caaseffamne. Eessa jirra? Garamis geenya? Hammam ga'a hangi keenya? Laal. Amma nu baachisan baanna. Boru deebi'aa abdiin jiraanna. Isaantu nuu beekaa itti dhiisna. Tokko ba'aa baachifnee ofii ciifna. Akkatti kanatti akkuma cabnetti naafanne bakka naafanne irraanfanne. Eelaa mul'anne baachaa fayyaa fakkaannee maraachaa jirra jenna fakkii jiraachaa. Wal argannee galma hin geenye wal dhabnees lafa hin teenye hin ormoomnes hin oromoomnes hin qabaannes geengoo walabaa hundatu mallattoo nurraa qaba. Sigigaachaa bitintirra akka baay'eetti jirra. Eessaa kaanee eessaan baanee akkas taanee galatooma.